Hata uti gama nuti aka Ethiopia aka biye sanati tinanno sanakeesati siyasa de majuru ramadanne me umanni oromo hala amma kees juru kana mogar oromot gara ummata kenyatti cillaf kanne laalla je isa kana bi me jaldani rakko amma oromon kees juru kana keesa aka miti keesa ba hudanda aka oromot aka sabati malib kana yoron jedu umanni kenya bara kuda lamafi barakuma kuda lamafi kuda afurira egale fincila hama geggese nama kuma kudani ol irati warege wayane makaleti galche makaleti gafa galche jijiramni kun kiya kanjeduni umanni kenya warega mahedu sana kapale du'a bajjechan hidan isa dura injinerota meka doktorota meka hayota meka tu manai akeset kolabama ajefama turechu isa kanabi rakko sana ke sa bane kana boda rakko su mutinde bu jede ummani kenya abdi gudda qabacha to amma rakko ethiopian
deebitee oromoo irratti jigde. Jawaar Mohaammad biyyi kun akka isiin irratti hin jigne gara isiin irratti jigdu laaluu qabnaa kan jedhu dura dubbachaa ture jechuudha. Isa kanaa fi Itoophiyaan amma oromoo irratti jigdee jiru. Uummanni oromoo rakkoo amma keessa jiru kana beela jira. Ijoollee isaa dirqiidhaan gara waraanaatti dhaqee jalaadhumaa jiru. Mana jaarsaa fi jaartiin akkuma jaaltas waan kaasee kan sooshaal miidiyaadhaan argaa jirtan namni manatti hafaan jiru. Kana biraan namni waa bitachuu hin danda'u. Qarshii baankiidhaa baafachuu hin danda'u. Harumaayyuu deemee akka waan bitattu mana baankiidhaa amma gara fuulduraatti kan jedhamaa jiru. Waan bitattu galmeessitee mana baankiitii qarshii baaftaa kan jedhamutu deemaa jira akka biyya Eertiraa sanitti. Soo kanaaf rakkoo kana keessa akkamitti bahuu danda'a? Furmaanni waan kanaa maali? Jettanii yaaddu jaaldaanyee akka Oromoo tokkootti. Furmaanni tokko bara. Furmaanni qabsooftee sirba garbuunfataa yookaan immoo sirna naftanyaa kan ofirraa jigsuudha. Furmaanni kanuma waan biraan jiru. Furmaata akka gabaabaatti ture fakkeenya. Oromoo irra deddeebi'amee kana goonaa sana goona wanti nama jechisiisu hin jiru. Oromoon waggaa 150 waan keessa ture hundi yoo beekuu baate hangi tokkoon beeka. Kan waggaa 27 asiimmoo Oromoon harki 80 ni beeka. Waggaa 3 as kan jirummoo manni Oromoon dhalli Oromoo hundi ni beeka. Maddi rakkoo kanaa maali? Maaliifi Oromoo irratti duulama? Irratti duulamee dhufee Oromoo irra jiraate lafa Oromoo qe'ee Oromoo irra jiraate Oromoo maa balleessa? Maa Oromoon akka waliin guddanne aadaan isaa fa'aa isaa guddanne jedhee hoo yaade? Qabeenya keessaa moo yoo ati guddattee walqixa deemte waan barbaadu sana akka barbaadu sanatti saamicha barbaadu sana saamuu hin danda'u. Olaantummaa barbaadu sana argachuu hin danda'u. Kana waan ta'eef hamilee Oromoo cabsaa, afaan isaa balleessaa, aadaa isaa balleessaa, amantii isaa jijjiirsisaa, gara barbaadanitti qajeelfachaa akka bishaan bo'ii deemaa as ga'an. Hamma immoo dhaloonni qabsoo kana maddisiise, dhaloota amma jirutti dabarsee kenne kuni sarbamiinsa kana lakkiin fudhannu yoo jiraanne waliin jiraanna walqixa jiraanna sanumaa qe'ee keenya irratti. Yoo ta'uu baate immoo mirga keenyaaf falmannee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffannaadha. Rakkoon jiru kan sirraa hin ta'u. Namni tokko yoo beela'e akka hin beelofne maal gochuu qaba? Nyaachuu qaba akka hin beelofne. Furmaanni akka hin beelofne maal gochuu nyaachuu qaba? Nyaachuuf immoo maal gochuu qabda? Waan nyaattu argachuu qabda. Waan nyaattu argachuuf immoo maal gochuu qabda? Hojjechuu sirra jira. Yoo hin hojjenne duddaan ciiftee halkanii guyyaa waaqayyoo kadhatte. Umtuu gadi gubbaa sii bu'ee sii harca'ee sii kennamu hojjechuu sirra jira. Dafqa kee dhoogattee hojjechuu sirra jira. Dandeettii keetiin argattee jiraachuu dandeessa. Of jijjiiruu dandeessa. Garbummaa sirratti jigeewoo ofirraa kaasuu kan dandeessu qabsaa'u sirra jira. Qabsaa'uuf immoo akkamitti eessatti tooftaa akkamiitiin qabsoon karaa garaagaraa addeema. Qabsoon bifa adda addaa qabaachuu danda'a. Qabsoo karaa qawweetu jira, karaa nagaatu jira, karaa diddaa. Waa baay'ee eenyuu lafa keenye diina si cunqursaa jirurraa irraa bituuf gurguruu dhiisuun tokko, afaansaa dubbachuu dhiisuun tokko, waliin haasa'uu ollaa kellee yoo jiraate irraa duuchitee ignoor gochuu namni sun akka eenyumattuu naaf maaliif maas Oromiyaa keessa kan jiru nama 10 yoo fudhanne nama 10 keessa yookiin abashaa tokkotu jira, naftanyaa tokkotu jira. Diinni si keessa jiru wal singitu. Dhiyoo irraa deddee maal si godha? Gaafa dadhabee maddeema. Siistamni Oromoo kun duratti hin qabaayyu. Yoo du'e ittiin dhattu hin awwaaltu, hin boochuuf, oomanni gubate birmattuuf, irraan bittu ittiin gurgurtu, afaan isaa hin dubbattu, afaan kee dubbatta. Kunu qabsoodha karaa tokkoon. Qabsoon yeroo ammaa immoo irra jiru kuni qabsoo afaan qawweedhaan lolamaa jira. Qawweedhaan si bitan nagaadhaan kadhannee dadhabne warri nagaadhaan kadhatan kunoo mana hidhaatti guuramaa jiru. Inni kan mana hidhaa keessaa baafamee akka bineensa akka ilmoo bineensaa alatti ajjeefamee boolloo keessatti gatamee bosona keessatti gatamee irbaata bineensaa irbaata allaattii ta'aa jira. Qeessaa irratti mirgi koomaa kabajamuu didee afaan koon dubbadhaa lakka alaabaa kanan jaaladhaa alaabaa kanan uffadhaa jedhee waan deemeef. Inni immoo alaabaa lakki naftanyaa jedhu uffatee yoo deeme iddoo fedhettoo waan fedhe godhe abbaa kanaa namni hin jedhu. Oromoon tokko gadi bahee maalatti dubbatte jedhee nama tokkotti yoo dubbate innisuu mana hidhaa bu'a.
enna oromo gadi bani mo gudre trebani rasa sanista e ulenis aganista e magala jiddu trebani polisi ninna sanan jiru inojjetu namni tirubatu jiru ma kana gote jedu ninjiru at oromo ta te garu sagale ol fute dubbatte le namo mufachifte kan se edda tumaneda rebicha itta hamide cabinsa sanabira ol buddate na demmo hidamte bakka buten ketu dabam firrisi gafachu dufelle hinidama ma gafachu dufte yedame yecha sanabira darbe achike sal kan se basi se ajjesa se nyuta lakki nagada ante nyi wajin dubanne mirga sabakana akka wal kita jiram namna si ba bakata yokin buka je den jiru tenye te wal samni sab sabab sulami biya kana wal kita biya kana ke sajiratu kara nagatin ko kante nyi hasuna wori je de akka hogganota addabil summa oromo harki meka meka hogganona nana harki sagaltam mi mane ajiru takka mana waajira poolisaa tokko poolisa biraatti waajira tokkorraa poolisaatti manni murtii jarreen kun bilisa jedhee ogallakkisachii fudhanii gara biraatti bakka buuteen isaanii warra dhabame akkas miseensa adda bilisummaa Oromoo qondaaloonni adda bilisummaa Oromoo sadarkaa dakaarraa kaasee hanga gubbaatti manadhaa fi inni kaan dhabamsiifamee inni kaan ajjeefamee jira jechaadha. Qeerroon harka qullaaf diina fuuldura dhaabbattee jijjiirama sila mul'atte akka haduubo duumessa keessaa bilchite na sana duumessa irra garagaluu sanatti mul'atte sun lubbuu itti dhabde suni amma waan ittiin lubbuun isaanii itti darbe sana taa'aniitumallee dafqum isaanii illee hojjetanii jiraachuu dhabuurraan kan ka'e garamitti deeman furmaanni tokko ittiin jirtu qawweedhaan ofirraa diina kana jisuu jedhanii gara sana deeman. Kanaafuu furmaanni jiru kana tokko. Nama afaan qawweetiin sittaa haa afaan qawwe isaan sana malee hin beekan. Addunyaan lakki waraanni hin barbaachisu karaa amantii karaa maalii namatti bu'uu nama rifachiisuun maaliif Ameerikaan meeshaa oomisha maaliif Raashaan oomisha Chaayinaan maa oomishte Turkii maa oomishte biyyi Europiyaan kaantiriis teknoolojii waraanaa maaliif oomishu waraannoon barbaachisu maaliif oomishu isaan nyaachuudhaaf hin nyaatu waraana kana diinni tokko wotti dhufe mirga isaanii yoo sarbu ofirraa qolachuu miti. Warra immoo akka keenya kunoo wal lolu kanatti immoo gurguratanii dinagdee ittiin argachuufi miti. Yoo ati humna hin qabaanne yoo teessee duddaan ciiftee ebelu koo naa kootu jettee namni dhufee si gargaaru hin jiru. Biyyi alaas yoo ta'e tasgabbii naannoo sana gaafa Afrikaa sana keessatti eegsisuu fi kan si gargaaru isa humna qabaatee as ba'e. TDF halkanii guyyaa kan jedhanii. Tokkoffaa haa ta'u waggaa 27 keessatti dippiloomaasii chaanaalii isaanii babal'ifatanii waa guddaa hojjetanii qabeenyas hojjetanii hidhannoo karaa biyya alaa kana gaarii qabu. Haa ta'uutii too isaan amma humna qabaachuu baatanii akka ammaatti ofirraa rukutanii eenyuu ta'uu baatanii abbaa kanaa jedhee namni gara guddaa Abiyyuun deeggareen jara sanarratti dhiibbaa uumu. Kun waan wal sobuun nama irra hin jirre. Lammaffaa akka isaan dhageetti argatan miidhama uummanni siviiliyaansi. Biyya sana keessatti beelaa saaxilamuun isaanii humna taraan eenyu kan gaggeessan kun warri gumitaree yookaan immoo mirga dhala namaatiif hojjetanii karaa beelaa ta'uu karaa mirga eeguu ta'uu karaa adda addaa rakkoo jiru kana mul'achuun sagaleen isaanii ol ka'ee jira. Garuu too waraanaan akkatti cimuu baatanii waa'ee isaaniitu ammanayyuu hin mul'atu. Kan Oromoo maal hin mul'anne akkasitti humna bahee gadi bahee naannoo sana bulchuuf biyya sana tasgabbeessuuf of agarsiisuu dhabuu keenya. Teenyeet nama mufachiifnu nuti hammataadha. Maal hammattan naannee cuubeen si waraanu waan ati na hammattuuf maaliif ansi waraanaa na hammachuun sirra hin jiru wansi waraane na waraanuu sirra jira bari hayi. Na ajjeesaa na hammataadha. Na ajjeesaa waafan baala bula sana ajjeesuudhaaf na jala taa'u sana maaliif anis hammachuu dhaqa. In hammadhu yoo haadaa koof afaan koo kabajee na wajjiniin akkanan jedhutti biyya koo keessa qe'ee koo keessa jiraachuu barbaade. Waan seeraaf heera Oromoo heeguu qaba. Sanaaf immoo nuti of kaasuu qabna, of guddisuu qabna. Kan amma qabnu waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo lolaa jira. Dhaabbileen siyaasa keenyaa mana dhaatti galanii jiru. Waa gochuu hin danda'an. Kanaafuu waraana kana bira dhaabbatee humna argatee akka addunyaan dippiloomaasiidhumaaf jechaaf malee wanta isaan dhufanii qawweesii kennanii kootu jedhan kun seerumaanis eenyuun ta'u qawweesii kennanii loosiin jechuu hin danda'an. Kan of danda'u kan eenyu ta'u si'i. Deeggarsa yaadaas immoo karaa biraatiin dhiibbaan akka asirratti hin godhamne immoo kan gochuu qabu yoo ati humna argattee boruu biyya sana bulchuu danda'u naannoo sanatti tasgabbii fiduu danda'u
siyaasni isaanii jennuun isaanii sabaaf salamni biyya sana keessa jiru sakkasitti bulchuu danda'u jedhanii sirratti amanan amantaa sirratti gatanii deeggarsa dippiloomaasii sii gochuu danda'u. Karaa adda addaatiin si faana dhaabbachuu danda'u. Kanaan alatti falli biraa hin jiru. Oromoon dhaabbatee waraana isaa bira dhaabbachuu qeerroon amma galee akka jirutti qeerroon eessa jiran jedhan qeerroon kun guyyaa guyyaadhaan kan argaa jiru bosonatti leenji'ee kan bahee hanga ammaatti sadarkaa funyaan Finfinnee jalatti marsee jiru ijoollee kaleessa qawweedhaan harka duwwaa qawwee fuuldura dhaabbachaa turan. Isaan immoo rasaasa barbaadu, nyaacha barbaadu, meedikaal aparaatarii garaa garaa barbaadu. Waan isaan barbaachisu baay'eedha. Kanaafi yoo akkas goonee bira dhaabbanne nuti dhandhee oddallollee waan gochuu qabnu qabaannee isaan bira dhaabbanne duwwaadha furmaanni argamaan jedha isinittan dheerisee dhiifamu. Baay'ee galatoomii jaaldaanyee mee jaaltas gabaabsiitti nu dabaliiti itti sagantaa itti aanutti dabarra. Furmaanni gabaabaadha. Karaa barbaachisaa ta'een karaa hundumaanuu Oromoon diina isaa bilisummaa isaa gonfachuuf karaa barbaachisaa ta'e hundumaan diina isaa fuuldura dhaabbachuutu irra jira. Humna humnaa'utu irra jira Oromoon. Beekumsaan, dinagdeedhaan, waraanaan, siyaasaan waan hundumaanuu empaawar ta'ee yoo diina fuuldura dhaabbachuutu irra jira. Warra dhagaa falaxu, warra ashaboo falaxutu jedhan jechaan duratti dhaga'e ashaboodhaan yoo ofii jettee mi'aayi yoo ta'uu baatte dhakaa dhaqanii si gatu. Uummanni Oromoo hundi isaa mataa mataa isaatiin taa'ee yaaduutu irra jira. Ritoorikii warri ollaa keenyaa warri kaaphoonii kun dubbatanii durumaan nuyi gabsi naacha'u isaan sana fin'aan isaan kun gabsiidhaan nuyi jedhanii garbuu nu taasisaniiru. Itoo isaan faana taa'anii achii lolaa jiru duubaan garagalanii nu ilaalanii nutti dhaadataa jiru. Too diinni isaanii isaanitti dhukaasaa jiru isa as jiru kana waa'ee Oromootu isaan tuttuqaa jira. Waa'ee Oromootu garaa isaan nyaata sachiisaan maddii BM itti dhukaasee guyyaa guyyaan fixu too hin ta'in Oromoo qe'eedhaan nagaadhaan mana isaa taa'utu isaan haarsaa jira. Isaaf xiyyeeffatu. Jarri kun akkuma tasaa waaqni fidiiniin jara sana warra TDF kana yoo mo'atanii dhufanii Oromoon guyyaa tokko buluu hin danda'u. Guyyaa tokkotti lafarraa balleessu uummata Oromoo. Kanaafuu uummanni Oromoo carraa inni qabu tokko furmaanni inni qabu kana qofa karaa hundumaanuuf qopheessee diina isaa fuuldura dhaabbachuudha. Akkuma sila daanyiin dubbate Oromoon waan hundumaanuu sooressa. Ijoollee kalees harka duwwaa dhaabbattee dhakaadhaan wayyaanee ari'ataa turtetu har'a roorroon sana caalaa roorroo waggaa 27 caalaa isaanitti roorrisaa ture har'a gaafa dhimma abbaa gadaa Oromootu bulche jedhan dhufetti itti caalee inni kaan yuunivarsiitii, inni kaan meedikaal dooktariidha, inni kaan injiinara, inni kaan hundumtuu ijoolleen amma bosona keessa bosona raasaa jirtu kuni ijoollee barumsa qabdu, ijoollee ministeera ta'uu dandeessu, ijoollee biyya bulchuu dandeessu. Kanaafuu Oromoon carraa jiru kanatti fayyadamee ijoolleen kun ijoollee isaati, ilmaan isaati, eessuma, akaakayyuudha, wasiila hundumti isaatu wal faana dhaabbatee ijoollee kana bira dhaabbatee ijoollee kana humneessinee diina fuuldura dhaabbannee bilisummaa keenya gonfachuu qabna. Furmaanni Oromoon qabu kana qofaa fi qofa kan jedhu yaada qaban karaa. Baay'ee galatoomii jaaltasfaa yaada balchaata fi yaada miidhagaa nuu kennitanii hedduu galatoomaa isiniin jedha. Meegaa asumarraan garuma isinuu dhuftanii jirtanii gara waraana bilisummaa Oromootti ceenaa. Mee waraanni bilisummaa Oromoo bara darbee fi bara kana jiru akka Oromoo tokkootti akka nama immoo kanaan dura muuxannoo qabsoo kana keessatti qabuu fi wanno jedhutti waraanni kun tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo bara darbe fudhachaa turee fi kan bara kanaa akkamitti ilaalu akkuma Itoophiyaa bara darbee fi barana ilaallee waraanni bilisummaa Oromoo kan barreen gaddaarra bara kana hammam fooyyee qaba, hammam jijjiirama agarsiisee jira, hammam Oromoo pilootikaalii, dippiloomaatikaalii akkasumatti hawaasa keessattillee uummata keenyatti qorqabbii uummata keenyaa ol qabee kan jedhu irratti yaada keessan gabaabsitanii akka nuu kennitaniin barbaada. Jaal tasfaa irraa hin eegala. Waa'ee waraanaa waan muuxannoo kanaan dura ture waan qabduu fi
waraanni tokko akkamitti akka guddachaa jiru akkuma ilmi namaa tokko minaan mukti tokko guddatutti akkasumatti wanni waraanaa kun immoo akkaataa itti guddatu qaba. Qorqabbii waraanaa adeemsa keessatti bakka deemutti injifannoon inni galmeessaa jiru sun maal fakkaata? Uummata hammam gammachiisee jira? Isa jedhu irratti xiyyeeffadhuuti yaada keenu qoodimee jaal tasfa. Hayyee dhugaadhaa fi waraanni kun durumaan dursee gaafa mana ho'aa dhiisee gadi bahu kaayyoodhaaf bahe kaayyoonsaa cunqursaa uummata isaarra gahu miidhaa uummata isaarra gahu saamicha uummata isaarra gahu saamicha qabeenya uummata isaarra gahu kanatu roorroo kanatu bosona isa baasee dhakaa akka boraafatee aduun rukutee bokkaan itti roobee beela'ee uummata isaatiif akka dhaabatu kan godhe kaayyoodha. Warana kaayyoodhaaf ijaaramudha. Kaayyoo qaba. Kaayyoo sanatti deemaa jira. Akkuma beekamu riphee lolaan tokko gaafa calqaba nama muraasatu ba'a. Gaafa nama muraasa keessaa ofitti abdatee uummata keessaa ofitti waamee kan kaayyoo isaa barsiifatee kaayyoo isaa kan fudhate hordofsiisee guddataa deema. Haala kanaan waraanni adda bilisummaa Oromoos gaafa calqaba ka'een boo calqabee nama lama, nama sadii, nama afurtu yaada kana fudhatee bosona galee har'a sadarkaan kaayyoo ofii barsiifatee sadarkaa kana qaqqabeera. Har'a sadarkaa waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru yoo ilaalle haala gammachiisaa sadarkaa olaanaa gubbaa qaqqabee dandeettii loluutiin baay'inaan waan hundumaanuu sadarkaa guddaa qaqqabee sagadaa guddaarra jira. Sadarkaa diina horsu gubbaarra jira. Diina isaa hordofee haleelaa jira. Agarsiisni guddina waraana kanaa akkuma argaa jirru kana waraanni kun duratti naannoo tokkotti murtaa'ee iddoo tokkotti murtaa'ee ture gara hundumaan gola Oromiyaa hundumaa keessatti waraana isaa ijaaree waraana isaa leenjifataa magaalota yookiin gandoota qabataa gara Finfinneetti godaanaa jira. Imaalli isaa gara Finfinnee ta'aa jira. Guddinni isaa sadarkaa sanaa qaqqabee har'a haala ittiin lolulleen muuxannoo lolaa argataa hidhannoo meeshaa waraanaa moodernii ta'an hidhataa. Kanaafuu injifannoo guddaadhaan gara Finfinneetti adeemuunsa bakka duratti murtaa'ee yookiin daanga'ee ta'urraa warraaqee naannoo adda addaa to'achuudhaan waraana isaammoo Finfinnee iddoo biraa dhisee Finfinnee afaanshii akkuma Sildaanyeen dubbate kanas irra deebi'a. Fuulduraashiitti Finfinnee afaanshii jalatti funyaanshii jalatti waraana leenjifataa. Waraana sanallee gaafa waddiin ka'ee ittiin fayyadamee Finfinnee atattamaan achitti qabachuudhaaf. Wanti isaan gochaa jiran bilchina waraanaa istiraateejii isaan hordofaa jiraniin waraanni kun hoogganoonni isaanii bilchinaan qajeelchanii sadarkaa guddaa qaqqabaniiru. Amma kan jiru waggaa sadan kana waggaa arfan kanaan dura jiru woboon jiru woboo baay'ee ciminaan mooraaliidhaan humna lolaatiin toftaa lolaatiin ijaaramee of danda'ee diina barbaachisaa diina afaan amma afaan isaatiif funyaan amma afaanitti hidhatee dhufe meeshaa taankii marfii BM hidhatee dhufe waraana fuuldura dhaabbatee rukutee hidhannoo isaanii irraa hiikkachiisee gara bilisummaa Oromiyaatti warraaqaa jirutti ijaaramee jira. Kuni baay'ee waan nama gammachiisu. Kanaafuu waraana kana ammas deebinee waraana damoosaa uummata Oromoo taasifee hirkannoo uummata Oromoo irratti taasifatee gargaarsa gara biraatti hin qabne. Gargaarsi isaa ana si'i ta'e ammalleen hamlii isaanii itti warraaqan kana jajjabeessinee gara fuulduraatti akka isaan uummata keenya bilisummaa gonfachiisuun gochuun irra jira kan jedhu yaada qaba. Baay'ee galatoomii. Jaaldaanyee mee akkasumarraan sitti dabali gaaffii sanuma kan irratti wanti dabaltu yoo jiraatte itti dabaliiti yoo kan wanti dabaltu qaban immoo. Akkuma galatoom akkuma jaal tasfaan dubbate waan inni itti dabalullee guddaan jiraachuu baatu laali namni tokko oggaa biqiltuu dhaabe biqiltuu sana waan irraa barbaadu qaba. Biqiltuu sanarraa firee argachuu barbaada. Biqiltuun sun haala gariin guddatee lalisee firee barbaachisu argamuu fi
namni biqiltuu sana dhaabu suni maatiin suni biqiltuu sanaa aramaa jalaa haramuu bishaan obaasuu kotkotuu waan addaa kunuunsuu qaba jecha yoo kunuunsite haala gaariidhaan firee gaarii bu'aa guddaa sii agarsiisa. Waraanni bilisummaa oromoo sennaa gadi dhaabbatu kaayyoonsaa firee tokko fireen suni sabasaa dararaa fi cunqursaa jala jiru kana jalaa baasee abbaa biyyummaa isaa gonfachiisuuf bilisummaa isaa akka labsatu gochuudhaaf. Kanaaf lubbuu tokkittii qabu sana qabaatee alatti bahe. Kunis immoo haala gaariidhaan akka guddatuuf akka lalisuuf akka firee sana immoo yeroodhaan dafee ga'uuf fireen sun immoo gammachiisa akka ta'uuf kan gochuun nurra jiru oromoon akka waliigalaatti biyya keessa jiru ta'e biyya alaa akka waan shiginyii yoo jedhan yookiin laliftuu sana kunuunsuutti waraana isaa sana kunuunsuu qaba. Maaliif kunuunsuu laliftuu sanaa yoo ta'e waan nyaatu dhabeellee beela'uu dhufa jechaadha. Kunuunsuu woboo dhabuunis immoo garbummaa jalatti akka kufnu nu godha jechaadha. Yookiin garbummaa jalatti kufna yookiin immoo laliftuu keenya kana kunuunfannee firee barbaachisaa ta'e sana akka argannu akka fireen sun nu bu'uu fi kunuunsuutu nurra jira jechaadha. Haala durii fi ammaa yoo ilaalle duratti laliftuu kana yookaan immoo woboon innaa lolu awwaarnasiin uummata Oromoo akka ammaatti hin turre namoota muraasa ta'antu dafqa isaanii dhuggatee woboonis beelaanis garaa adda addaatiin dararaa meeqa keessa darbee yeroo baay'ee itti fudhate. Laale waggaa baay'ee itti fudhate iddoo tokko gahuudhaaf diinni asiin akka laliftuun kun hin lalifne bishaan irraa gogsa, hin kutaa, irraa ciraa, damee ishii irraa kukutaa, hidda jalaa ciraa akkasuma ta'ee immoo namoonni muraasan wajjin dhaabbatanii sadarkaa tokkoon gaanii jiru. Inni alanaa immoo akka jirutti kan lalistuu sana kunuunsu harka 80 ol siqeera jechuun ni danda'ama. Sabni Oromoo akka jirutti filannoon keessumaa waggaa 3 asitti haalli ittiin Oromoo waraana isaa bira dhaabbate baay'ee waan nama ajaa'ibsiisudha. Waraanni keenyas immoo akkuma waan laliftuu sanaan naa kunuunsa isaa argatu waan barbaadu sana naa argatu kan silaa rasaasa dhabuurraan kophee dhabuurraan waraana isaa ari'atee qabuurraan duubatti dadhabe gufuun rukutee qoree waraanee rakkoon meeqarra gahaa ture hamma sunennaa guutaa fi dhufu haala gammachiisaa fi haala atattamaatiin sadarkaa dur irra turanirraa bosona keessaa gara magaalee ol siqanii bakkoota garaagaraa to'achuudhaan uummata isaanii deebisanii barsiisaa caasaa isaanii diriirsaa sadarkaa guddaarra gahanii jiru. Kanaafuu jijjiirama guddaatu jira. Xumuratti gochuudhaaf waan yeroon dhiyootti xumuratti godhamuuf fakkaachaa dhufaa jira. Kanammoo akka xumurri isaa bareedu Oromoon hundi wal faana dhaabbannee waraana keenya kana bira yoo dhaabbanne waraanni keenya immoo waan isaa barbaachisu yoo guutameef hojii isaa hin beeka. Waan godhu hin beeka, eessatti akka godhu beeku, akkamitti akka godhu waan beekuuf isa isaa dhiifne nuti waan nurraa heegamu akka Oromootti gochuu qabna. Sadarkaan isaan irra jiranii sadarkaa isa gara xumuraatii fakkaachaa dhufeera. Kanumaan itti dabaluu barbaada. Baay'ee galatoomii jaaldaanyee hedduu ulfaatu horii bulii yaada bilchaataa nuuf kennitanii. Meega amma jaaldaanyee ati durataa taaksifoorsii damee biyya Siwiidinii taaksifoorsiin timmisa wobootii akkuma beekamu addunyaa hundi ni beekaa jechuudha. Fulbaana 19 akka biyya Siwiidiniitti waamtanii turtan. Jaaltasfaan barreessadha. Maallaqa qabaa yookaan immoo abbaa dinagdeedha. Barreessaa miti na of kolchaadha. Kanaaf mee waamicha kanarratti akkuma dura haasoftanii wanni tokkoof tokko of jabeessudha Oromooni. Mee ijaaramuudha humna amman uummata keenya akka beela'uu fi akka buqqa'u akka du'u kan taasisaa jiru kana wanni falli biraa hin jiru. Ta'anii mari'achuun barbaadani. Ameerikaan addunyaan taa'aa mari'adhaa yoo jedhan isaan gara mariitti dhufanii waan isaan naasofneefis irraa dubbannee jiru. Kanaaf waraana bilisummaa Oromoo kana tinnisuu, gargaaruu irratti, jabeessuu irratti, hubneessuu irratti waan baay'eetti dhamaatanii fulbaana 19 akkasiin waamtanii hawaasa Oromoo mariistan nan beekaa jechuudha. Isa kanaaf iyyuu mee hammam itti milkooftan? Jijjiiramni hawaasa Oromoo barootan lamaan sadan arfan darbe keessa jiruu fi amma keessa jiru maal fakkaata? Kan jedhu irratti uummanni keenya dammaqee jira.
bare jira amma bakka amma ibe jiru kana arge waraana amma lubbuu isaa kennaa jiru ijoollee isin amma injiinara ta'uu danda'u doktora ta'uu danda'an akka isaan bosona jiran akka isaan gatii kafalaa jiran hawaasni kun baree gargaaraa jira bira dhaabbachaa jira kan jedhuufi yaada keessan badhiisaatii waan biyya siidinii keessatti hojjetame uummata oromoof akka ibsitan isin gaafadha jaalataan. Tole galatoomi gaafii baay'ee gaariidha. Egaa wanta ammaatti dubbachaa jirru cuunfaansaa yookaan immoo itti bahiinsisaa maalii fi maaltummoo kana itti bahiinsisaa sirreessa kan jedhu irratti dubbachaa turre dhimma Oromootii walqabatee akkasumas waraana bilisummaa Oromoo. Dursee koree qindeessituu Tinnisa Huuboo biyya Siwiidinii fi akkasumas immoo hawaasa Oromoo biyya Siwiidin jiranii guddaa galatoofachuun barbaada. Egaa ofii keenyaa fi namaaf illee miti galanni isaanii bilisummaa haa ta'u dhugaa dubbachuudhaaf yeroo gabaabduu keessatti waamicha hoogganoonni olaanoonni waraana bilisummaa Oromoo dabarfatan sanarra dhaabbachuudhaan waamicha gabaabduu goone. Haa ta'uuti sanaan duras akka Siwiidinitti gara waggaa tokkoo gara waggaa lamaa ta'uuf deemaa akka dhaabbataanii baatii baatiidhaan jechuudha. Huuboo Tinnisaa warri turanii namoonni lakkoofsi isaanii jiru mana jechuullee barbaachisaa ta'uu baates jiru dhaabbataan kan waraana kana baatii baatiidhaan tinnisan. Haa ta'uunni kun garuu waamicha addaati. Waraanni bilisummaa Oromoo waamicha yookaan immoo dhaamsa dabarfate sanarra dhaabbachuudhaan akkuma naannolee biraa yookaan biyyoota biraa Awurooppaa, naannoo Ameerikaa, Awustiraaliyaa gara bakkee biraatti deemaa jiru. Biyya Siwiidin kana keessattis waamicha akkasii hawaasa keenyaa goone. Kan goones torbee lama keessatti karaa adda addaatiin waamichi kun faca'ee egaa haalli jiruuf jireenya biyya kanaa haalli ittiin hojjetan inni kaan daldala hojjetan, inni kaan sa'aatii booda, inni kaan ganamaa karaa adda addaatii kun kunis hin jiraa. Kanaanis haa ta'u malee hamma danda'anitti karaa sooshaal miidiyaa yookaan immoo quunnamtii hawaasummaatiin karaa garaagaraatiin waamicha keenya dabarsinee yeroo gabaabduu kana keessatti namoonni waamicha keenya dhaga'anii baay'ee ta'anillee warri immoo yeroo argatanii mijatee fi yookaan immoo hojii isaaniillee dhiisanii guyyaa sana sagantaa sanarratti argamanii lakkoofsa isaanii salphaa jechuu hin dandeenyu. Kan barbaachisus immoo yeroo tokko tokko namni kumaatamaan bahu otoo hin taane namni hundi kudhanuu dhufee goolii yookaan immoo kaayyoo barbaachise sana rukutuu ni danda'a. Kun immoo maalini murannoo barbaachisa. Murannoo natu ofirratti murattu sun immoo maalirra dhaabbata? Maafan guyyaa gaaf sanaa achitti wal ga'a? Waamichi kun maaliif godhame? Kan jedhu sana irratti murteeffata namni sun. Waamichi sun maal ilaallata? Tumsa Huubooti. Huuboon maa inni? Huuboon maal akka ta'e beekuu qaba namni tokko naaf akka sana dhufichaa? Huuboon carraa Oromoon qabdu keessaa isa dhumaa waan ta'eef Huuboo kana yoo jabeessine furmaanni Oromoon hanga ammaatti dhabde suni argamuu danda'a. Kanaafi Huuboo biraan dhaabbadha jedhee kan murteeffatee dhufu hunduu haala dhugaa dubbachuudhaaf biyya Siwiidin keessatti gargaarsi ammanaa walitti qabamee hin beeku. Amman biyya kana dhufee beekutti gargaarsi ammanaa walitti hin qabamne gargaarsa baay'ee guddaatu godhame. Murannoon hawaasa gaaf sanaa guyyaa sanatti argamanii baay'inni isaanii akka eenyutti akka baay'ina Oromoo biyya Siwiidin keessa jirutti dhufuullee baatan warri achitti argame gargaarsa ammasii kennu jedhee ani eegee hin turre waan eegne ol arganne dhugaa dubbachuudhaafi waan eegne oltu gumaachame baay'ee ittiin gammadee irra deebiin hawaasaa guyyaa sana argamanii guddaan galatoofachuu barbaada. Warri afan illee waamicha goonee fi jirra ammalleedha. Warri guyyaa gaaf sanaa sababa hojiitiin sababa garaagaraatiin dagachuudhaan haa ta'uu yookaan waan adda addaatiin guyyaa sanarratti illee argamuu dhabanii waamicha goonee fi jira. Waamichi kunis mana isaanii taa'anii bilbila sanaan qunnamanii bakka itti gargaarsa godhan sun hin himamaa fi balballi kaa'amee fi jira. Karaa sanaanii namoota bilbilli sun kaa'ameef sana qunnamuudhaan Tinnisaa Huuboo kanaa itti fufuu danda'u. Waamichi kun kan godhameef nama tokko yookiin nama lama yookiin miseensa sana kan hin jenne Oromoo ta'ee abbaa biyyummaa Oromoo fi mirga Oromootiif kan dhaabbatu hundaaf godhame. Kanaafuu owwaannaa kanaa dhagaanii kana gochuu qabu. Innaan kana jedhu Oromoon kallattiin tokko duwwaadhaan gargaaraa miti jiru. Namoonni hafan kunis yookaan karaa biraatiin gargaarsi biraas kan walitti qabamu jiraachuu waan danda'uuf karaa sanas gochuu waan danda'anii fi
isaan illee karaa sanas warri godhanis galanni haa isaanii haa ga'u. Waanni guddaanii wobboo bira ga'uudha. Dirqama karaa kana duwwaa ta'uu qaba kan jedhu amantaa akkasii hin qabnu. Amantaan nuti qabnu yookiin murannoon nuti qabnu gargaarsi godhamu gargaarsa woboof jedhamu woboo ga'uu qaqqaba nama jedhameef sana bira ga'uu qaba. Karaa ittiin gargaaramuun immoo dirqama karaa kana duwwaadha jechuu miti. Karaa isaan itti aman waan itti amananiif qabu karaa itti amanan sanaani yoo woboo bira ga'anii sunis galata guddaa isaaniif qabsiisan jedha. Kana gabaabaadhumatti kan hin jedhu. Dhugaadhaaf baay'eedhaanii akka nama tokkootti ani akka nama tokkootti baay'eenii itti gammadee baay'eetti milkoofne waan eegnee olii akkuma sila tuquu yaadee gargaarsa biyya Siidiniitti yeroo adda addaa dhaabbata bilisummaa Oromoo akkasumas immoo uummata hawaasaa biyya keessatti beelaanis ta'e waan adda addaatiin rakkate gargaarsa garaa adda addaa gochaa turreerraa. Gargaarsi garuu akka baranaatti akka guyyaa gaarsanaatti baay'inaan. Nama xiqqaadhaan maallaqni ammasii walitti hin qabamne qabee hin beeku. Kanaafuu milkoofne irraan jedha gabaabaadhumatti. Baay'ee galatoomii jaaldaanyee egaa baga milkooftanii jedhaanis. Mee jaaltas faa atis yaada kee asirratti waan achirratti akka abbaa dinagdee tokkootti akkasumatti uummanni keenyaa yeroo gaaffii dura gaafadhetiin jiraa yoo akka irraanfattee irrasi deemummaaf malee. Bara hedduu biyya kana keessa turree jirra. Gargaarsi godhamaa ture. Jijjiiramni akkamiitu jira hawaasa keessa? Dammaqinsa akkamiitu jira? Warra naqabne immoo akkamitti dhaqqabsiisuu dandeenya? Kan jedhu irratti yaada kee itti dabaliiti. Gaaffii itti aanu itti dabalna. Ayyee galatoomii baay'ee wanti itti dabalu hin jiru. Daanyeen dubbatee fixeera. Dhugaadhumaaf akkuma sila dubbanne Oromoon karaa barbaachisaa ta'een hundumaanuu gara qabsootti. Adeemu akkuma dubbanne sana ammas Oromoon karaa itti hamaneen karaa gargaarsi kun waraana kana bira ga'ee waraana kanaaf bu'aa buusuu danda'a jedhee itti hamaneen hundumaan warraaqee waraana kana bira akka dhaabbatu kanuma itti dabaluun barbaada. Kanaachiin wanti gaafa bulii 19 ta'ee dhugaadhumaaf namoota muraasatu dhufe namoonni muraasni sun immoo yeroo hunduma baay'ina namaa otoo hin ta'in. Innumti dhufe of kennuu irratti hundaa'a beektaa wanni. Inni dhufe waan itoo hin qusatiin waan qabu. Inni kiroonarii shan qabus kiroonarii shan kudhan qabus kudhan kennee of kennee beektaa waan kana. Gammachuudhaan itoo hin yaadiin itoo wanni hin ta'in kuni waraana kanaaf wantin ani qabu kana hoodhaa jedhee kenne. Itoo hin qusatiin itoo hin waakkatiin. Kana barbaachisaan beektaa. Wanni jecha maal ta'e jettee miliyoona kennuu mannaa kuni waraana kootiif naa ga'u jettee gammachuudhaan wanti kennite yoo dhaqallee barakata qaba beektaa barakaa qaba. Kiroonarii shan achi dhaqxe suni dhaqxee miliyoona ta'uu dandeessi. Itoo waakkatiin wanti fedhiidhaan wanti jaalalaan kennite. Kanaafuu ergaan ani qabu waan barana dhuguma milkoofneerra gara fuulduraattis yeroo gabaabduu kana keessatti namoonni hin dhageenye jiraachuu danda'u. Akkuma daanyeen dubbate namoonni immoo karaa adda addaatiin gargaaraa jiran jiru. Namoonni karaa kanas fedhii qabaatan namoonni dhageenya yoo jiraatan gara fuulduraatti illee lakkoofsumama kennameen qunnamanii waraana kana bira waan barbaachisaa ta'e waraanni kun maallaqa qofa miti kan barbaachisu namoonni naannoo adda addaa yookiin biyyoota adda addaati wanni huccuullee bitanii waan isaan waan meeqatu barbaachisaa jira. Obbolaa keenya shamarran dirree waraanaa jirantu jira waan isaan barbaachisutu jira. Wanti meeshaan qulqullinaa isa bitaniillee herguun maallaqa qofa miti karaa baay'eedhaan jira karaa waraana kana bira dhaabbatan. Kanaafuu dirqama maallaqa qofa kennuu osoo hin ta'in namni of ijaaree waan akkasii organaayizd ta'ee karaa ittiin gara waraana kana bira qaqqabutti daandii barbaade mana taa'ee waniichuu osoo hin ta'in karaa kamiin maaltu ergama waraana kanaa jedhee namni dhuunfaan mataa isaatiin of gaafachuutu irra jira. Mee namni wanni inishiyeetivii fudhatee mee waraana kanaan waa erguu barbaade koottaa mee warri dandeessan mee waan akka yookiin kophee kanallee tokkollee binnee achi ergina warra shamarran woboo kanallee kana ergina jedhee itti gaafatamummaa fudhatee gaafatee waa hojjechuutu irra jira. Kanaafuu hundumtuu gahee mataa ofii ba'uutu irra jira waraana kana bira dhaabbachuu fi warri fedhii qaban warri gara fuulduraattis baatiinis ta'ee gargaarsa yeroo tokko ta'ee gargaaruuf. Bilbilli nama ittiin qunnaman hin jira. Bilbila sanaa warri kanaan dura hin dhageenyes amma dandeenye namoota qaqqabsiisuu dandeenya.
kunnamani warana kana bira abatani warana kana aijaru gargaru jechu barbadan karakoti baye galatomi jaltaswa me ega wanti heddu irati marianne jira ega milkaisa wamichati nisawgo kana gubarati jaldani ifste jirta me biyota dada kesati artistoota waamanii hawaasa lafarratti walitti fidanii marii gochisaa yookaan immoo akkasumatti kennisiisaa jiru. Isin akka dura taa'aa Wobo Tax Force damee siyuudiniitti karoorri keessan gara fuulduraatti hawaasa kana lafatti fidanii walitti fidanii akkuma biyya Londonitti yookaan immoo biyyoota Kanaadaa fi Ameerikaa keessatti taasifamaa jiru artistoota of kennoo ta'an waamtanii hawaasa kana walitti fidanii kana booda gara fuulduraatti karoorri akkasii ni qabduyi yoo qabaattan yeroo akkamii keessatti gochuudhaaf deemtu kan jedhuu fi uummata keenya kan hin dhageenye warri hammaa kanarratti hin hirmaanne kan itti aanu irratti akkamittiin akka hirmaachuu danda'u bal'inaan yoo nuuf ibsitanii hawaasa fi barbaachisaadha jedheetti ni amana. Isa kanaafiyyuu jaaldaanyee mee yaada kee asirratti nu qoode. Tole galatoomi karoorri. Garaagaraa ni jira. Koreen kunis iddaa akka haaraatti utubamee sababa garaagaraatiin akka barbaachisaa ta'etti deemaa turre duraani. Maddeeshi namoonni nu jalaa hir'achuudhaan bakkee biraatti jijjiiramuudhaan kan ture. Koreen kun iddaa utubamee reefu baatii tokko ga'e. Kanarra haa ta'u baatii tokko kana keessatti hojii guddaa akkanaa hojjateera. Gara fuulduraatti immoo karoorri garaagaraa hin jira. Karoora kana baasuu fi akkam goona? Haala biyyattii akkasumas immoo haala COVID-19 kanaan wal qabatee haalli amma nuti keessa jirru haalli jiruuf jireenyi biyya kanaa maal fakkaata? Bu'aan namoonni bakka tokkotti walitti dhufan dhibee kana wajjin namni baay'ee walitti dhufuu danda'a moo hin danda'u? Walitti dhufee immoo bakkeen teessoon biyya kanaa walirraa baay'ee wal keessaa waan dheerataa ture bakka sanatti dhufuu irratti kan argamu baasiin inni baasuuf dhufee inni gargaarsi godhu sun immoo kennaa wal bira qaban? Maal fakkaata kan jedhu gamaagama keessa jirra. Maaliif namni tokko amma tiraanspoortii birrii 2,000 dhaqaa gala baasee yoo dhufe achitti birrii 500 kenne karaa tokkoon ijaan wal arguu dhugaadha. Maaliif achirrattis kiraamanaatu jira waan adda addaa waa baay'eetu jira. Kunis yaada keessa gala achirratti maaltu argama nama meeqa dhufe eenyu ta'a? Namni sun immoo mana isaatti dhafe birrii 2,000 baasee 2,500 gumaate 2,000 baasee garuu mana isaa yoo taa'e birrii 2,000 tiraanspoortii baasu sana woboodhaaf oo kenne kuni gargaarsa guddaa tokko ta'a jechaadha. Innis dadhabbii itoo eenyuun ta'in maallaqa tiraanspoortiidhaan qisaasu sana woboodhaaf oo buusee pirioriteet kan jedhu ilaalaa jirama. Pirioriteetiin isa kam? Achitti wal arganii baasee amma kanaa baasuu moo mana taa'anii woboodhaaf pirioriteetii kennuu wayya? Ijaan wal arguu keenyatu irra caala moo woboodhaaf horii kennuutu caala kan jedhus waan adda addaa kaasneet irratti mari'achaa jirra. Haala akkamiitiin kun gadhooma? Dhufee immoo nama meeqatu argama? Namni argame sun baasiin achitti bahu kafar godhee bo'oodha wanti galu hin jira. Yoo wanti argamu sun xiqqaa ta'e bu'aansaa gaarii waan hin taaneef bu'aasa kamtu caala? Nuti amma kan eenyuun more effective waan guddaa itti argannee bu'aa guddaa tokko gargaarsa waraanaa kan godhu irratti kan hojjetamaa jiru. Waa'ee artistis ta'ee sanumaa wal qabata. Baasii adda addaa waan adda addaatti wal qabate kunkunuu ennaa dhufee akkamitti eenyu ta'a kamtu wayya kan jedhu. Qorannoo irra jirra. Qorannoon kunis yeroo gabaabaa keessatti torbee kana keessattu marii ni qabna. Marii sana goonee kamtu wayyaa, maal goonaa, kam goonaa kan jedhu keessa detteelii maal hojjannaa, maal kan jedhu eenyu ta'uu hin barbaadu. Waa baay'ee irratti waan dubbachuudhaaf deemna. Kam bu'aa kaayyoo keenya galmaan ga'uudhaaf jechuun egaa woboo gargaaruudhaafi. Dhibba yoo arganne boru 200 ol guddi 50 ol guddachuu sanatti 200 guddachuu achitti kuma meeqatti guddachuutti yoo deemne sagantaa sanaan yoo deemne kamtu irra bu'aa buusa? Bu'aan achirratti argannu maallaqni guddaan argannu sun immoo woodhaaf bu'aa caalatti buusaa kan jedhuuni kan irratti eenyu ta'aa jirru. Kanaaf ammatti gadi baanee too murtii tokko irra ga'iin sana kana jechuu hin barbaadu. Haa ta'uuti garuu irrumatti hojjetamaa jira. Torbeetti si'a 2 si'a 3 karaa onlaayiniis yookaan immoo barreeffamaanis waluma qunnamaa jira. Koreen face to face yookaan immoo karaa virtual meeting zoomis haa ta'u karaa adda addaatiin immoo kunoo si'a meeqa wal geenyee jira baadiyyaa tokko keessatti.
oggi umarra jirra hin teenye itti bahiinsa immoo egaa miseensonni dhaabbataan eenyuta ani isaanis hin mari'achiifna sanaan booda gadi waane immoo waan goonu hawaasa keenyaanis hin mari'anna akka mogoonaa kan jennu sana gara fuulduraatti eenyutan ammaaf garuu hojiirra jirra kamtu wayya maaliif kun wayya kanarra kamtu wayya inni kun maaliif hin taane inni kun maaliif ta'a kan jedhu mariidhumaaf deemaa jirra haaluma kanaan jirra jechuu barbaadee tanani malee namnumti tokko achitti godheedha asittiin godha yoo jenne rakkoo ta'a sii galee wanti jarmanitti ta'u dirqama sitti ta'uun irra hin jiru wanta sitti ta'u dirqama norweetti ta'uun irra hin jiru maaliif haala uummata biyya sana keessa jiruuf naannoo sana keessatti immoo hawaasni sun waan sanarratti hirmaannaan hawaasa sanaa hammam ta'a hawaasa meeqatu hirmaata baasiin garaa garaa maaltu jira kana kana hundumaa wal bira qabu ilaaluudhaan malee yoo Ameerikaatti ta'e asittis ta'uu qaba kan jedhu hin jiru bu'aa isaatti ilaalla nuti effektiiv ta'ee wanti suni wanti nuti barbaannu suni goolii akka ga'uu irratti kan itti yaaduun nurra jiru sanarratti hojjetaa jirra waa tokkotti ba'uun keenya dirqama sanatti gaafa baane garuu hunduu hawaasni isin beekaa maaliif qubaanti nuti waan sana yaadnee waan sana qindeessinee eenyuu taana malee hojiitti kan akka hiikamuuf fondaamentaal eenyuusaa giraawundiinsaa kan ta'u hawaasa keenyaa jechaadha wanti hunduu hawaasa keenya irratti hirkata nuti waanuma sana kan wayyalata kamtu fooyyaa hawaasa ta'u miidhiin hawaasa itoo rakkoo irra hin buusiin itoo yeroo isaa hojii isaa maal isaan qisaasiin haala ittiin effektiiv riizultaat fiduu danda'u kami kan jedhu irratti waan hojjannuu fi garuma sanatti deemaa jirra kanuma irratti hojjetaa jirra jechuufani. Baay'ee galatoomii Jaaldaanye egaa akka jettetti akka waliigalaatti haalli biyyoota adda adda keessa jirraannuu fi biyyi nuti keessa jirruu fi biyyoonni keessatti gaggeeffamaa jiru baay'ina namaas ta'ee haalli jireenyaas ta'ee lafa fageenyis ta'ee garaagarummaa akka inni qabuu fi kanarratti immoo waan hunda caalaa hammam maddisiisuu dandeenya hawaasa walitti finnee akkasittiin immoo gara onlaayinii otoo namni baasii tokko hin baasiin tiraanispoortii baasee hojii isaa hin hafiin mana isaa taa'ee hammam waraana kana maddisiisuu akka danda'u gumaacha olaanaa akka galmeessiisuu danda'u kanarratti hojjennaa. Kan jettudha kuni yaada baay'ee bilchaatadha uummanni akka miidhamnetti namu gammachuudhaan waan hojjetu irratti waan firii qabu waan bu'aa qabu uummanni akka arguu fi akka daawwatudha kan yaadni ati dubbachaa jirtu yookaan immoo ibsaa jirtu jechuudha. Hedduu galatoon yaaltaasfaa waan kanarratti waan dabaltu yoo jiraate itti dabalii gaaffii dhumaatu jira. Lakki waan adda ta'e hin qabu waanuma daanyeen akka gaariitti ibsee waan ta'ee Hayyee galatooma. Meegaa akkuma beekamu gaaffii itti aanutti dabarraa gaaffii dhumaati. Gaaffiin dhumaa kuni yeroo bara dheeraa keessatti akkuma beekamu jaarraa tokko olii fi uummanni Oromoo gabrummaa jalatti kufee falmachuu irratti kan inni beekamu. Kana keessa darbee baroota abbootii keenya irraa wanni dhaalamee jarmiyaan siyaasaa Oromoo ijaarame lafee arbaa arbumaan cabsama akkuma jedhamu sani qabsoo Oromoo keessatti yeroo dheeraadhaaf Oromoo wal dura dhaabbachiisaa turan Oromoo adda qooduu murna tokko mootummaan impaayera Itoophiyaa kun jaarmiyaa siyaasaa Oromoo keessatti ijaarratee falmataa fakkaatee asirraa dhaabbatee yeroo hedduu hin falma. Yeroo tokkommoo ootummaa quba hin qabaatiin falag jedheetti mootummaa san keessa dhaqee akkuma nama mootummaa san bara durii waliin ijaaraa turetti akka mootummaa sana nama guyyaa tokko mormee hin beeknetti miidiyaa irratti gabbaanii yeroo haasa'an fa'a argina jechuudha. Isa kanaa fi yeroo dhiyoo kana keessatti hoogganni zoonii kibbaa kan ture Jaalgollichi otoo ji'a lama hin guutiin ji'a tokko dura miidiyaa keelloo irratti dubbatee sana booda otoo ji'a hin guutiin gara biyyaatti seega galee otoo torban tokkollee hin gahin gaafa guyyaa lammaffaa gara miidiyaatti dhiyeessanii waan hedduu haasa'aa jira akkuma dhageessanii jechuudha. Kanaan wal qabatee dur bara 2008 rakkootu uumamee bara 2004 illee warri kora sabaa dhaqanii $20,000 fudhatanii akka addi bilisummaa Oromoo diigamu karaa mallasaatiin hojjetamaa ture jira. Sunis itti milkoomu. Garuu haa ta'uuti bara 2002 wanti milkaa'an qabu uummata Oromoo adda addaa qoodanii jiru gandaan, gosaan, amantiidhaan akkasumatti bara 2008 waan itti milkaa'an qabanii kutaa kutaadhaan Oromoon gaafa hoogganni tokko
hogganni shira of keessaa qabu ergaa diinaa of keessaa qabu kaayyoo irratti dhaabbatanii waraanni bilisummaa oromoo leenji'ee fi lubbuu isaa itti kennaa jiru kanarraa gaafa namni maqu karaa kanarraa maqaa jirta yoo jedhan namni sun dafee keessaa bahee gara ergama qabu sanitti dhaqee dabalamaa jiru yookaan immoo bakka caasaa qabu sanii wajjin walitti dhaqee akka irratti barame waan beekeef keessaa bahaa jechuudha dafee. Isa kanaa fi bara 2018 amma fakkeenya 2008 fakkeenyaaf Oromoon gaafa jeneraal Hayiluu Gonfaafaa jeneraal Kamaal Galchuufaa qabsoo keessaa bahanii waan nama keenya ta'aniif jedhanii maaliif keessaa baatan jedhanii Oromoon hin dubbanne akkuma jirutti dhaqanii jala hiriiranii birrii guddaallee itti dhangalaasanii birriin sun isachumarraan badee Oromoodhaaf illee jijjiiramni dhufe hin jiru. Amma jaalgollicha dheengee bifa san Oromoo addaan qooduuf jecha waan mootummaan impaayera Itoophiyaa haaraa kun itti fayyadamee jira. Kanatti garuu hammam milkaa'ee hammam hin milkoofne Oromoon hoxoqiinsa bara 2008 taasifame sanaa fi ka amma hojjetame kana hammam irra aanee jira akka Oromootti akka sabaatti. Akka waraanatti waraanni bilisummaa Oromoo yeroo sanillee gamni tokko kagalee jira. Yeroo ammaa kanammoo hammamtu gale kan jedhu hundumti keenyayyuu waliin argaa jirra. Isa kanaa fi jijjiirama qabsoo Oromoo keessatti bu'aan firiin argamaa jira moo hin jiru? Akka diinni dur lafee arbaan cabsina akkuma dura jedhe sanitti dhimma bahuunsaa kun harkaa fashalaa jira moo ittuma jira kan jedhu sanirratti mee yaada keessanii nu ibsaa jaaldaanye. Yaa isa durii keessa gaa deddeebi'uun illee barbaachisaa ta'uu baate rakkoon qabsoo bilisummaa Oromoo mudatu haaraa miti. Keessumaayyuu adda bilisummaa Oromoo yeroo garaagaraatti waan adda addaa mudataa tureera. Rakkoon kun haaraa miti. Rakkoo kana hundumaa damdamatee cabsee keessaa baatas gahe. Kana irra deebi'ullee na barbaachisuu baate atis akka dubbattee waan jirtuu fi uummanni Oromoos bal'inaa waan beekuuf. Amma isa dhumaa kanarratti wanti mudate kun waa'ee dhimma jaalgollichootiin wal qabatee yeroo kanatti jaalgollichoon waan akkasii gochuun kun akkami kan jedhamuu fi dhugaa dubbachuuf jaalgollichoon ani akka dhuunfaatti qaama isa beekee hin beeku seenaa isaa hin beekaa seenaa gaarii qabaa seenaa hojii gaarii hojjateera qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan guddaa tokko buuseera. Sanaaf galanni isaa bilisummaa haa ta'u jedha. Haa ta'uuti garuu wanti ani galuu isaa kanaaf yoo akka fakkeenyaaf galuun isaa sirriidha moo sirrii miti jettee waan na gaafattu ta'e akka nama tokkootani kun sirrii miti yeroo isaa miti. Namni qabsoo keessaa dadhabuudha. Qabsoo keessaa kan baatu karaa adda addaati yookaan diina si mo'atee waan diinni sitti dubbatu sun si mo'atee. Yookaan fe'ii dhuunfaa yookiin waan adda addaatiin eenyu keessaa si mo'achuu danda'a. Kan biraa yookaan immoo namni wareegamee qabsoo keessaa kan hafu. Kun egaa kan jaalgollichoo kun yeroo kanatti kana gochuunsaa maddee shiisatu natti dhagahame. Maaliif itoonnee fakkeessaaf qabsoo kana keessaa bahee biyya hambaa yookaan immoo achuma naannoo sana keessa lakki dadhabee ijoolleetti fufaati isin hojjedha. Kanammaaf nageenya jedhee taa'e natti tolaayyu ture. Gaariidhas akkas ta'uu qabaayyuu jedhee tani. Waggoota dheeraa kana keessatti jaalgollichoon aarsaa hangana hin jedhe baasaa mootummaa TPLF'nis ta'e yookaan EDPR kan ture kan TPLF'n hoogganamaa ture. Ammas immoo kan mootummaa PP kanaan saba isaarra gahaa jiru kun mormeet kan ammaatti turaa ture. Yeroo garaagaraatti interviiw inni godhame waggaa lamaan duras kan inni godhame erga maaliif hin galallee kan jedhame interviiw inni godhame tokko dhaggeeffadheen ture. Sabni Oromoo maal argateen maaliif hanba'ee maaliif hangala kan jedhu deebisee ture. Miidhaa turraa yookiin ajjeecha yookiin hidhaa dararaa qeessaa saamamuu turraaf immoo maal argatee kan hin galaa waan hin ba'eef hin arganne gaafiin saba kootii waan hin deebineef hin galu jedhee interviiw tokko. Maal irratti akka godhe dhugaa dubbachuuf yaadadhu maybe miidiyaadhuma alaa kanaa ONN
raka warban kadida showa ta u wanto ko wabdu batu batti kana je chundandawo kalesu man agge fatinde wankana e ju kana drawings agge ra kalesa kata sammo rabebe ani faje jira agayira e ga maltu dalate oromon devin in devi umiki tu rahafe oromora dacha dan dabala du feoni kan kapso kana ke saturame akka oromon dacha midam akka jefa makka da mufin akka furmata argatu yoka lakki rakkoni tammate ramma kana kan barbada meje dame kuwa mirade furmata targame kan jenne fimo furman nargame nju rakkon suni kan duri chala daran kan hipsun namarakke sutti chaadu so yero kanatti qabso gal keesa bawun hata wajennu dadabe ajennu tulfate ajennu akuman je de semmo yo kanen mo nan iba me mal jedu sa tau be no bira jirru iba mo fsa isu sa tv debi ani dina kalesa kawe da walitti duka sa turtetti harra debite nagaltu dugad bachu fi natulfata kallatti dan jalle gullicho kaseka jeduni bae natulfata dugad bachu daf yero kanatti kuntaunsa bae nama dukuba hata uti midan nifidu ni jira furman ni sa simmo male ni sinjira midan nifidu to komadde hi hamile moromo kana qabsaawon nakasitto keessa bankuni hata ani gana gantu saje amani male saje amani keessa baaju amma moye nyu tafe kan je dunamne yaada sammo sa keessa tikabata kan galu da fambo koppau kan dinimmo amalle sobde sababa dadda dine tifayedamte rakko adda sa to wana adda sa to fayedamte kapso ke sababtu mo e nyu ne kan jedu sammo ke sette nyu ta anga to ko hamile na ma capsa mi dan ni fidu kan maduwa wa ambra ma wa mi dan ni fidu je malifi jal bulichoni yo tam tinate wo gala ma oli ang e nyu rain ture warana o gana hin ture warana wo gala ma asitti jijira man ni fide gudin ni fide ijar ni jere wa ngo jal bulichoni akka o gana tin ni be kun jiro akka misin sa be ku dan ta di bande batti jechun le ulfate rakko amana wanin ni fidu miti ata uti garu psychologically rakko ni ummata ratte fidu ni jira wan tin mo karato ko garu man ni fidu mo yero kanatti kana ke sabon barom sin ni sabab ratte do ito ormo mi da mu ke sabawun sa ke sawan tu kunimmo ormo amam daran sakani gara hamme se sakan gara jabe se qabson kunittu daran akka ni go senan makapso kana kese ta kumarginutti amu rakkonto ko dalatu sana cala cima do qabso noromo kanafu kuni ittu cimsa ega ani kana sana jede dubachuni amma fi natti nyuta a maluma fu ani ndegaru yada kasi ndegaru qabsanum ti kamu yero kasi ti qabso ke sabaye aba umale dinatta kenachuni ani fudata mankamu nabratti kundo gongora gudda dan jeda dinatti atte mal targame atte dinatti kennat arka kennat kun bai do gongora guddara lamma fahimmo akkanu ba jal gollichu duguma sammu saati wan kanatti yaade to fu masati itti yaade kana godde je chufi akkas duguma sammu saati yaade kana godde je e yaadu do gongoru mala hata uti garu rakkina wayi yo qabaten qaba male duguma yiro kanatti namni qabso sake sabai dinatti galu nagada ani jide ijadone akkasittanu baddani rakko wani samudati akkadun fatti rakko mata sati dukubbi samuhata uam brahata u wanta kasira ko kasin qaba kan jidani sanata u malamale tukufa wani ni akkechitti rubbate ndu wawal awai wana akkai nafawai wana ngodabu wana dibani wana kasi wan qabsa ando qurani gamni qabson ka dubbu ke tu sabake tifkenite angoda yette na dibani yette wanti qabso gatte jirunjiru wanti naratte ta sa esimo wanu majedi akkas jedani tudubatani wana kasifa kata kanafu duguma sammu saatin tiyade kana gode injedu ani gababu matti kana jedani network ni narat ku kutama jira wanta e baaye gala to ni jal jandanye me jal ta sa wani tidabal tidabali ti ingolam aye gala to me ani dugar ma fi jal golicha naman kabaja undum tikenye nyu kabaja qamna fi nama buabay gudda ke sabay zoni kibat warand kun damdamati akature
gode ke sana mato koda credit isa kana gadibu sun dandenyu garu kabson bilsumma oromo makota namaratti mitikani jarame kabson gar jarame kayo ratti jarame wantin amma matti caccamina addadda wanni addadda bure darbe sadarka kana qaqqabe jiraate fiyu ito namota ratun dai qata gafale co latafa maqani gudda qabu sanan gafani daba kana kessa bau gafani daba kana jiksu yalu sila amni kun gaf sana badayu maqale co qabatit achuman bade afay garu waran kunis kayo addab summa romotin kayo ummata romo tirat kayo rat wan ijaramif wantni ammana wa gudda jijjirama fi duhinjiru jechota tokko enyune gammachis natifakkate gammachis nado barre senatifakkate qabso ke satti jire tokko ware gama tokkon gana million ni moyo kumata ni mo qabso ti dabala majere gafa gollichi filfinne galusana qabsaoni isa daran calan kumataman gara wobotti dabalamani lejiani lejisani fitani acci dabalaman isa nama tokkotu gale garu ibban nama ibba yokin kumatu dabalame waranat guya sana guya mawjene fani guya ga fani gano kanafu focusing kenyama wahaisa dubachu ibne dugar maf nama kanaf kabaja gudda qamna wa gudda ujetera amma wahaisa ummani oromo yokin community nista waranista warani li ba'i wahaisa gadi bai wanti nagamachi sekesa wanti wahaisa gadi bani dubbatan wani dubbate wanti san debi kenan jiru san oji ofi ojeta jiru wahaisa ramfatani oji sani ojeta jiru inni akuma dubbate wagga sadan kala kesatti nana jajamni ajajaran ture jere wagga sadan kala kesatti mo warani bulisumma oromo daran kalitti dabali daran injifanno gudda kan gal mesi sekesatti arra waranni bilsumma oromo kan ijaarame maqaa gollicha qofa rattimiti akkuman dubbadde kaayyo ratti ijaarame gollichi deeme gollichi biraammo inuma maqabso kan tarkaanfata warri fermataan saani bakkatti bu'an gaye bu'ani bu'an warri kaanimmo warri amma dhumaattin deemna jedhan fuundatti fufa adeemaa jiru kanaafu wanti nuti dubbannu wanti nuti goonu waayee bilsumma keenya nuti wanti xiyyeeffachuu nurra jiru kaayyo ratti malee kanirra tijaaramu jiru maqaa kaayyoorra tijaaramni malee maqaa namootaatii fi miti gollichoo inni maqaa gollichi maxaasaa of balleesse namni beekaan tokko gaafa mootummaan abbaa irreen kun waliif gadi raafamtu kufuudhaa deemtu keessatti itumallee harka kennate diinatti harka kennachuun sirri miti karaa kootiin akkuma daanyeen dubbate kun dogoggora kun filannoosaati garuu filannoosaati yeroo mootummaan kun kufaa jirtu keessatti innisaan keessa jiruyyuu baqatee iddoo adda addaatti baqatee maatiisaa fudhatee badaa jiru warri embaasii biyyoota adda addaa keessa hojjataa jiran keessatti biyya sanatti yoo galleen rakkanaa jedhanii harka kennataa jiran baqataa jiran keessatti namichi maqaa guddaa qabu qabsaan maqaa guddaa qabu qabsaan uummanni oromoo jaalatu kana yaada keessa galchuu dhabee yeroo badaa kana keessatti galuu jechaan rakkina tijaru malee sammuu isaatiin yaadee miti. Kanaafuu ammallee ta'u nuti wanti fookasii nurra godhu waa'ee gollicha dubbachuu otoo hin ta'in qabsoo kun akkamitti gara fuulduraatti sadarkaa maqaa qabee caala daran cimee yeroo gabaabduu kana keessatti kaayyoosaa galmaan akkamitti gaa kan jedhu irratti uummanni oromoo kana irratti dubbachuu jiru qabsoon uummata oromoo leencoo lataa irratti miti kan ijaarame diimaa nagaa irratti miti kan ijaarame daawud ibsaa irratti miti kaayyoo isaan gadi baaniif sana ilaallee dhaaba kanatti dabalamne kan qabsaa jiruuf kaayyoo sanaafi gollichaa fi miti inni dadhabeeti bahe gollichoonni biraa kumaatamatu jira isaan qajeelchaa jiru nuti gara fuulduraatti deemu nurra barbaachisaa waa'ee isaa irratti dubbachuun hin barbaachisu. Baay'ee galatoomadha. Anis waan tokko lama itti dabala yaada keessan irratti. Akkuma beekamu uummanni oromoo yeroo bara dheeraadhaa fi namoonni tokko yoo fakkeenyaa fi gaafa kamaal galchuu fottoqe nama keenyaa nama naannoo keenyatti dhiibame jedhee oromoon waan hin hubanne hubannoo waan hin qabaatiin tokko keessatti shira mootummaan abbaa irree uummata oromoo itti wal cabsuudhaan itti waliidhaan wal fuuldura dhaabuudhaan itti fayyadamaa ture amma hin fashale jechuudha.
fashalaan si saa kadaloon ni kube aruminen ni kabu teknoloji nama juru medialen hamma minna ka saba oromo fayyade umata oromo ka fayyade kabso oromo grafun rata kan patisaa juru umani oromo kan hubatu ka bajare tiyad toko umani abbaan te kabso kna kesa yo bahi yo gan yo waregan akka kayo saa jalati hirire juru maalif akka hitame maalif akka biyabahe maalif akka duu yokata jamu Bejiraju. Kanap jal golicha jalati amaka barakumala mafsad deti sa namni hirirebe hinju. Namni gabbehe namakenya tu meet amejete hinju. Maalif kayo rati kayo sa damakinsi adabli summa oromo e gabiya galele umata oromo gara politikatin yokan gama siyasatin e nyumwa sara tekeni jabatu vi akka hubanno jabak abatu kantasi se kesa jire akka namato koti ka iti amanuwechu. Gama bratin warana kesati yero barakumala mafsade rakuma bekamu warani murni toko hingale mesha umani tibite biya alafi biya kesa akka sumati lubbu uti kafalani jale uwan dina rahi katan kafu atani galan tujira. Yero amma kana kesati kuni hundi yud abame jirachu. Kana yero lalu ammas aloni kubekun alo gese malalu alota enyuma sa biya sabi sabab kapsau akte kanu beek sisu yokan kanu bachi sisu chuda kana ni dabalu barbada gama bratin gafi mai yo wani gaya to kutok yo jal go ritire nge dubatu toko wa do fibati raga bahu fakata yo hasau je chasa ke satti wa do fibati raga bahu lamatammo wan ego qab ango dab je chakofa akka bakasanna afa je jamud jani ega ho ganate namni tokko hoggana bakka jiru sanirra ta'e yoo kaayo inni achi keessatti nan galaa kan jedhu san isa qofatu qabaachaa turechu. Istaafonni namoonni isa waliin turan yookaan immoo hoggantoonni olaanoo adda bilisummaa waraana bilisummaa Oromoo isa waliin turan yaada kana hin fudhanne jechuudha. Isa kanaaf dhiitee kan inni ba'e akka inni achirraa dubbatutti mirgi kiyya kabajamuu dhabe jechuudha. Ammoo gama tokkoon naa ajajamuu jedhanidha. Isa kanaafiyyuu wanni kun walin dhawuyi waan wal dhawu kana keessatti yeroo haasa'amu boruusa irratti illee ragaa bahuu hin danda'u kan jedhuu fi kanarratti wanti kana kaaseef mucaa diinaraas jedhamu kara nagaatiin gale makiinaa BAT kennanii fi yeroo muraasaaf Finfinnee keessa bakka adda addaa keessa lafa waraanni bilisummaa Oromoo caasan bilisummaa Oromoo jiru eegarraa guurratanii booda bushooftutti geessanii ajjeesa. Jaalgolicha dheengee akkuma argitan amma konkolaataan kennameefi jira. Konkolaataa san keessa immoo kilaashii jira. Isa kanaan wal qabsiistanii gabaabsatii daqiiqaa tokko tokko jidduutti yaada keessan nuu qoodatii dhaamsa keessanis achumarraan dhaabbadha. Galatooma Jaaldaanyee kan keetti carraan. Yaa ani dubbadheera waa'ee jaalgolicha dubbadheera irra deebi'uun barbaadu. Yeroo nu dubbata yeroo waa eeggannu waa'ee jaalgullicha kum jaaltasfan jedhe bira darbuudha. Kaayyoo qabna nuti hoomorkii diinni nuu kennu yookaan immoo oppiidoon mixxirtee as baatu irra ooluu nurra hin jiru yeroo nu hin baasa yeroo hin fura waan hundumaatu maalitti deemamu isin jedha. Akka dhaamsaatti kan hin dhaammadhu waa sadii hin qaba. Hawaasa biyya Siwiidin irraan ka'a. Hawaasa biyya Siwiidin yeroo ammaa kanatti akka woboon malee furmaata hin qabne hundi keenya hin beekna jedhee na dadha. Itoo woboon jiraachuu baatee silaa Oromoon akka nutti dhaadatanii yoona manni hidhaatuu walanqatee yookaan ibiddaan gubuu yookaan immoo rasaasumaan dirreetti reebanii fixaayyuu natti fakkaata. Kun waanuma sobaa miti waan dhaadachaa jiran waan gochaa jiran. Kanaafuu waraana keessan biraa karaa isinii mijate ittan amana waan itti amantaniif isintu beekaa karaa kanaan woo bira gargaarsi koo hin gaa kan jettan karaa kamiiyyuu yoo gootanii qooda oromummaa yookaan immoo lammummaa keessa noo baatanii gaariidhaan jedha. Haa ta'uuti karaa seentiraalaayizd ta'e tokkoon itoo ta'e gaariidha. Lakkimmoo lakkan asiin naa wayya hoo jedhames karuma isinii wayye sana waanni guddaan waraana keenya bira dhaabbachuu waan ta'eef. Waan nurraa heegamu hunda waraana keenya bira dhaabbachuudhaan humna gochuu hamileetti gochuudhaan gara fuulduraatti akka tarkaanfatu gochuun nurra jira.
kalamba fa aku wali galat oromoni yeron hamma yeroti ta ani wali lalan ebelu malujete ebelu malin ujjan nejer ani miti wan akana mato kotin ra ega mato kokochu innahum nan akelo rudanda unnan inni dinagde danda udinagde inni gorsa danda gorsan inni mo project ya dadaba sewa to kotoko hawasa ijaru ratti hawasa damak surratto ujjatu simmo sanara kundi kenyo sanatti ofirratti murtesine animalin gode kapso kana kesatti gaye ko banjira jinni ofga hanne yom bawu ba demmo kara kana bawu danda kara jinnu sanan yolle oma wantu du afafa jinnu rakise kara kesa banu damne mo namu mato kollega hanne namu sabbona ajinnu tukku ga fanne irraqoranne wal manne natti mef duka kaachu ton tane wanen addam ba hadu ka ba chunu rajir addam ba fachu nu rajir sana gone tokumma dan yanne kenya hundu qabso kana tumuratti gochu ratta ka kanuni tamadda enne duma wanni warana gursinu qabnu sano ji sane ujeta jiru agenda dina qabatani worras mutibali agenda dina san qabatani akka bishanit na qani agenda sani kawu namni to kwatta akka boj yoki akka dallantu yoki akka gaddi to se gode yowati kolfiti ofi debi gadda ofi debi boa kanafu agenda sani qabanne yoka anne sani tigamadu isan ojinu kenani oji kenya ranu gorsu kararanu maksu kanara ofi gachu fi isani foji mana kenafi nu toji kenya tifu qabna furmanni jiru to kittida wadabum ma fi bisumma romo mad agarsi suda fi gumo bira dabachuda kanuman jeda galatomi baye galatomi jaltas fawani tidabal tu tidabaliti achumarra namse ke damatu asmarati golanda eega bekta wan sladu bande rawaye namota ganani bani kana kana jenne dubachum barbachi samiti notikayo qabna wan itinjiran wan amanni rajiru tujira akuma dañe ndubate homework dinino kenne rafdanne ojibira waambira amma taani waye golisha dubatan waambira rat mariata di malgochu nure qabsu kenya maltu fayyada jani urat mariatan garida waye motumman ku mali sagoda kanjeru garafun durat nuti wanni miti wan sagudu dandaren be nu garo mala motumma kana ni bekna amalle motumma kana namota ti fayyada mani goda ti gatu kanafu kanata kana jenne wanti dubanu njiru isan gale arkati kenate wantau abbatu maraje bofti jedani kuni isan mafti ifna waye wan sadubanu njiru waye ummata kenya yo ilalle ummata cima yo tay ummata cima ummata warana sa cimse jiratu tawbate namicha amma warri amara bowajiran tokko namicha sa United Nations Secretary sana Antonio Nisoni waran Ethiopia warana Tigray muachu ndandawu waran Tigray ummata sa keisatti lola tofta lola fi ummata sani deggersa gudda qabu kanafu muwatamani jede barrese bekta kuni wantinje chu barbare imwata manje e amanti sana qaba e ton tay namni le karaga taw warana kenya le nuti akuma ummani tigray warana sati onne tay wanun duma tay ummani oromolle warana sa umnesse kara barbachi sa tayna akadini isa sodatu humna warana sati danditti warana sati hidanno sa wan hundumatin akanni foyaye hunde caale argamu gochu dirqama kenya wonnataye wan qamnun am humna kenya bekum sakenyan qabeenya kenya wan jirun warana kana birad abanne warana kana hadegeru kanjirun adam saruma qaba galatoma baaye galatoma da horabula de banada dawato ta kenya la tamu kabajamo kan dawacha turtan hangamati wala bumanus neto Palabumanus Network, Sagantakana, Kanisini Kopese, Ega Hala, Bijisun Kese Gitufi, Tinisa, Warane Bisuma Oromotif, BSU Uniti, Tax Force Dame, BSU Uniti, Dwatan, Jaldani, Walivia Kafuti, Abadinagde, Jaltasfa, Udata Walingone, Kanafaka. Kapso Samara, Onirabore. Kayo jalani yonangur bure Kayo jalani yonangur bure Dignisani akagalana na yatu
lafesani ofatae naitu naitu absusa barayo niragore kayo jalani yonangurgure kayo jalani yonangurgure dikrisani akaradana nanyatu lafesani Oji kapsora ini badina Samni hirare jiru dadare Gagum badina nduti sajabe Gagum badina nduti sajabe Tae simboya ilma sajame Lafai nargu iti sajame Napai largu iti sajame Kapso sabara yonirragore Kayo jalani yonangurgure Kayo jalani yonangurgure Ibnisani akagarana nanyatu Labesani ohatae naitu La pingo tota kapso malate Iga jalani kesa tutate Iga jalani